Ashamar kafune daawwat tota fi hordotota AGM akkam jirtan nageen rabbi guddaan bakkuma isin jirtan itti sinirra haajiraatu jecha AGM ra odulee jajjabo guyya arraa qabanne isiniif dhiyaanneeti jirra oduu kana kan gama keessan dhiyeessu an obbuleessa keessan tolchaa Huseen Maddaati. Oduu kenna guyyaa har'aa keessatti Ajjeechaa Ajjeechaa aartistii Oromoo Haacaaluu hundeessaan Shakkamtee kan himatamte keessa Laamroot Kamaal akka gadhiifamtu murteen dabreetii jira. Laamroot Kamaal akkamitti Bilisaan Gadi dhiifamte kun gaafii guddaa sabatti ta'ee jira. Isa kana gama keessan dhiyeessina. Gama biraatiin abaa'oon sababa wal dhabdee keessootiin qophii filannoo waan hin taasifneef yeroo kaadhimamtoota dhiyeessuu akka dheeratuuf gaafii dhiyeesseera jedhan hoogganaan sabquunnamtii abaa'oo obbo Qajeelaa Mardaasaa. Bulchaan mana sirreessaa qaalliitti koomishinara Girmaa Adaree mana murtiitti dhiyaataniiti jiru. Odeeffannoowwan kanneen wal duraa duuban gama keessan dhiyeessina. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamo tamsaasni keenya dillee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanal keenya subscribing godhin YouTube chaanal keenya subscribe godhadhaa jechaa amma kallattii maan gara odeeffannoo guyyaa irraatti ceena. Ajjeechaa Haacaaluu hundeessaan kan himataman keessaa Laamroot Kamaal akka gadhiifamtu murtaa'e. Namoota Ajjeechaa aartist Haacaaluu hundeessaan shakkaman afur keessaa tokko kan taate Ajjeechaan kun akka raawwatamuuf haala mijeessuun kan himatamte Laamroot Kamaal gahee haala mijeessuu bahachuu ishee kan agarsiisu ragaaleen namootaas ta'ee sanadaa akka hin dhiyaanne manni murtii himuun akka gadhiifamtu murteesseeti jira. Manni murtii olaanaa federaalaa ramaddii diidataa dhaddachii farraa shororkaa fi yakkoota dhimmaa heeraa lammaffaa jecha ragaalee namootaa fi sanadoota abbaa langaa ergaa qoratee booda murtee laateeti jira. Manni murtichaa himatamaa tokkoffaa xilahuun yaamii Ajjeechaa aartist Haacaaluu hundeessaa raawwachuusaa ragaalee namootaa fi sanadaa abbaan alangaa dhiyeesseen mirkanaa'usaa himeeti jira. Himatamaa tokkoffaan ilaalcha siyaasaa galmaan ga'uuf namoota ajjeessuun mootummaa irratti dhiibbaa uumuuf uummata shororkeessuuf miseensa shanee gammachuu jedhamuu fi yeroof hin qabamne akkasumas nama biraa tokko kan yeroof hin qabamne irraa ergamaa fudhachuun aartist Haacaaluu hundeessaa ajjeessuusaa jecha ragaalee namootaa fi sanadoota abbaa alangaa dhiyeesseen mirkaneesseera jedheeti jira. Kana malees himatamaan kun to'annoo jalaa oolee haala yakkichaa itti raawwatee wayita poolisitti agarsiisutti adeemsa gochichaa itti raawwatee viidiyoo fi sagalee waraabameen agarsiisuunsaa himameeti jira. Kana malees shugguxii aartist Haacaaluu ittiin ajjeefame mana himatamaa tokkoffaatti kan argame ta'uu rasaasnii fi irsaasiin iddoo yakkichi itti raawwatame argaman shugguxicha keessaa kan dhukaafaman ta'uu qorannoo foreeniskii adeemsifameen mirkanaa'usaa manni murtichaa himeeti jira. Haaluma kanaan dhimmi himatamaa tokkoffaa xila'uun yaamii labsii akka shoror keessummaa ittisuuf to'achuu bahe 1176 bara 2012 darbuun akka ilaalamuuf akka ofirraa ittisu murtaa'e. Himatamaan lammaffaan kabbada gammachuu ilaalcha siyaasaa galmaan ga'uuf namoota ajjeessuun mootummaa irratti dhiibbaa uumuuf uummata shoror keessuuf gochicha raawwachuusaa ragaa namaa fi sanadaa abbaa langaa akka hin mirkanoofne himeeti jira. Haa ta'u malee himatamaan lammaffaan kabbada gammachuu himatamaa tokkoffaa kan ta'e xilahuun yaamii rukunnee yaasaamnu jireenii gocha saamichaa raawwachuuf waliigalee waliin deemuusaa mirkanaa'usaa himame. Kanaaf gocha kana raawwatee itti qophaa'ee waan hin taaneef dhimma isaa seera yakka bara 1996 bahe keewwata 1540 jalatti akka ilaalamuuf akka ofirraa ittisu murtaa'e. Gama biraatiin himatamaa sadaffaa Abdii Alamaayyoo gochicha raawwachuusaa kan hin mirkanoofne yommuu ta'u wayita Ajjeechaan raawwatamu argee qaama seeratti beeksisuu dhiisuu isaatiin dhimmi isaa seera yakka bara 1996 bahe
keewwata afur afur sadiin tokko aajalatti akka ilaallamuuf ofirraa ittisuuf murtaa'eeti jira. Gama biraatiin himatamtuu afraffaa kan taatee fi Ajjeechaan artiist Haacaaluu hundeessaa akka raawwatamu haala mijeessuun kan himatamte Laamroot Kamaal ga'ee haala mijeessaa bahachuu ishee kan agarsiisu ragaaleen namootaas ta'ee sanadaa akka hin dhiyaanne manni murtichaa himeeti jira. Kanaafis Laamroot Kamaal Bilisaan akka gad-dhiifamtu murtaa'eera. Dhumarratti manni murtichaa ragaalee ittisaa himatamtoota tokkoffaa hanga sadaffaa jiran kan xilahuun yaamii kabbadaa gammachuu fi abdii alamaayyoo dhageeffachuu bitooteessa 20 fi 21 bara 2013 beellameeti jira. Atis artiist Haacaaluu hundeessaa booda hokkoraa uumuun lubbuu namoota 170 ol yoo darbu qabeenyi biliyoonaa lakkaa'amu manca'uu poolisiin ibseera. Ajjeechaa isaa hordofee namoota siyaasaa fi gaazexeessitoota dabalatee kanneen badii garaagaraan shakkamanii kumaan kan lakkaa'aman to'annoo jala oolaniiti jiru. Odeeffannoo kennaa gama biraatiin immootu bulchaa mana sirreessaa Haacaalutti koomishinar Girmaa Adaree mana murtiitti dhiyaatan. Bulchaa mana sirreessaa Haacaalutti koomishinar Girmaa Adaree mana murtiitti dhiyaachuun sababa ajaja mana murtii raawwachuu dhabaniif himan. Manni murtii federaalaa Dhaddacha Yakkaa fi Farraa Shororo keessummaa Lidataa Beellamaa yeroo darbeetiin ajaja mana amala sirreessaa Haacaalutti sababa akkaataa ajaja mana murtii raawwachuu dhabaniif poolisii federaalaatiin to'atamanii mana murtiitti akka dhihaatan ajajee ture. Ajaja iyaala fayyaa obbo Jawaar Mohaammadiif Baqqalaa Garbaa akkasumas namoota biroo galmee isaanii jalatti himataman hospitaala dhuunfaatti yaala akka argatan ajajus akkaataa manni murtii ajajeen waan hin raawwatamnee fi manni murtichaa kan beellamarraa kan qabate. Abukaatoowwan obbo Jawaarfaa keessaa tokko kan ta'an obbo Kadir Bulloo akka himanitti bulchaa mana sirreessaa Haacaalutti koomishinar Girmaa Adaree Dhaddacha irratti argamuun sababa ajaja mana murtii hin raawwanneef ibsaniiru jedhen. Isaanis sababa yaaddoo nageenyaatiin ajajni waan olirraa nuuf kennameef akkaataa manni murtii ajajeen mana iyaalaa dhuunfaatti akka yaalaman gochuu akka hin dandeenye ibsan jedha. Gama biraatiin dhimma iyaala hospitaala dhuunfaatti akka kennamuuf ajajame irrattis abbaan alangaa waliigala federaalaa ol iyyannoo gaafachuu isaas akka sababa hanqina raawwachaatti kaasuu ibsan. Abukaatoon gama isaaniitiin gochi raawwatame qaama ajaja mana murtii akka hin raawwatamne gochuun seeraan ol ta'uuf yaaluu dahoo kan kennuu fi sababni mana sirreessaatiin dhihaate quubsaa akka hin taane falmuu dubbatan. Manni murtichaas manni sirreessaa kun yoom yaaddoo nageenyaa jiraatellee ajaja mana murtii kenname kanaaf mana murtii gaafachuu qaba malee manni sirreessichaa ajaja mana murtiirra darbee raawwachuun sirri akka hin taane hime jedhan. Durumarraayis manni murtichaa namootni guyyaa sana obbo Baqqalaafaa mana sirreessaatti yaalaaf qabanii bahan gaafa gurraan dhalaa 22 bara 2013 mana murtiitti akka dhihaatan jechuun ajajus himan. Obbo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohaammadii fi namoota isaan waliin himataman biroon erga lagannaa nyaataa eegalanii amma gara ji'a tokko ta'uuf deema. Fayyaa isaanii haala nama yaaddessu irraa akka jiru maatii fi abukaatoo isaanii irra deddeebiin dubbatan. Obbo Baqqalaa Garbaa torbaan darbe keessa dhukkubsataan mana yaalaa humna waraana biyyattii galanii akka yaalamaniif geeffamanis mana yaalaa dhuunfaa ofii keenyaa filannetti malee hin yaalamnu jechuun akka didanis himameetii jira. Manni murtii nageenya isaanii eegamee mana yaalaa dhuunfaa filatanitti akka yaala argatan murteessus manni sirreessaa Haacaalutti ajajicha hin fudhatiin tureetii jira. Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaan hanga gaafiin keenya deebii argatutti lagannaa nyaataa eegallee hin dhaabnu jechuun isaanis karaa abukaatoo fi paartii isaanii himameetii ture. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee kanumaa odeeffannoo waa'ee adda bilisummaa Oromoo Oduutti aanu keessatti kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Ammaaf odeeffannoon keenya kanaan raawwata odeeffannoo biraatiin hanga ola garuutti turtiin turtii gaarii isiniif haa taatu. Waliif Internaashinaal Kaargoo.
Ilman Oromoo biyya Ijibtii fi guutuu addunyaa keessa jirtan hundi keessumaayyuu kanneen biyyoota Arabaa keessa jiraattan barbaree, daa'ima, dhadhaa, faaya aadaa fi meeshaalee gosa barbaaddanii biyyarraa fidachuu fi gara biyyaa erguu yoo barbaaddan haalli mijataan jiraachuu aagessin dhageessifna. Waliif International Cargoon tajaajila amanamaa fi qulqullina qabuun gatii madaalawaa ta'een meeshaa gosa barbaaddanii guyyoota 3 hanga 7 keessatti biyya keessanitti hanga maatii keessanii deemee maatii keessan biraan isiniif dhaqqabsiisa. Maarree koottaa irraa fayyadama. Teessoon keenya biyya Ijibt magaalaa Kaayiroo maadii daandii Ahmad Zakii shaaraa tuutaa irratti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif duwwaa duwwaa 20 11 47 55 35 yookaan duwwaa duwwaa 20 11 57 83 39 33 haloo jettuu dandeettu. Waliif International Cargo.